Harkaa teessanii isin hin barbaadu je'iti murteessi. Khalaas, kun kun waan takka waan rakkoo qabu miti jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoonni kiyya kanaa isin daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabdanii isin jecha, dhiyeenya kana guyyaa 6 yookaan 7 viidiyoo waraabne turre isinirraa bannee jirraa jechuudha. Tarii Sumayyaan araaramtee wal dubbisanii jirammoo akkami jiranii maalirra gahan jettanii yaadda'uun keessan hin oolu jechuudha. Guyyaa hanga kana waanii fi viidiyoo maraniif jechuudha. Kanaaf Sumayyaan akkuma badde jirti. Akkuma dhabamte jirti. Wanni isiin ol baatee dubbattes tokko hin jiru. Naas hin dubbifne. Tarii ergaa keessan, dhaamsa keessan kan isin gartee koomantii jalatti gartee dhaamaa fi turtan sani san argiteet san laalteet akkana dhabamte tahii ilaa ammaa hin kaasne. Nu jalaa yaalaa turre. Akkuma komantii jalatti namoonni tokko tokko barreessitanii, obsi, waan isii mudatullee hin beeytanii, tarii gartee haalli isiin keessa jirtu rakkisaa ta'uu mala, akka mana deemanii miti, biitii namaa waggaa dhaqanii jettaniiti gartee obsi jechaa turtanii. Dhuga, anilleen akkasumatti gartee obsaa jira. Tarii yooniif gartee sababni rakkoon hajiraatullee tahee jeetiin eegaa jira jechuudha. Kanaaf wanni isiin gartee goote tokko hin jiru. Amma dhugaa dubbachuu fi yeroo ammaan tanaa namni kontoraataan yeroo deemu dilas telefoona illee namarraa hin fuudhanii. Namoota meeqaatu dhaqee telefoona laayina irra jira, akkuma asii kotatti laayina fayyadamaa laayina gartee irra jira jechuudha. Isiin amma loluma yookaan aaruma gartee yeroo saniitiif jecha kana jalaa badde faa taate malee hangana ol baatee dubbachuu dadhabdee yookaan ergaa dabarsuu dadhabdee na dubbisuu dadhabdeetii miti. Dheengaddaas wanni akkuma namni tokko tokko as jalatti koomantii jalatti dubbatee ture, dhugaa yoomee aartee ol baatee gartee ka dubbattullee taate, yoonii fi gartee as baate aartee dubartiin yerooniif dubartii biraa dudubbatan ni aartee ni deebiti waan jettu ni dubbatti waan jettu yaadeetiin viidiyoo san keessatti xiqqoo waan san dalagee ture jechuudha. Garuu isin saniifis waa takka jijjiiramni isin fidde hin jiru, wanni isin dubbattillee tokko hin jiru. Kanaaf Sumayyaa, dhuguma rabbii dubbachuudhaaf amma bakka gartee obsa fixatanillee waa hin geenye ati muraasa. Garuu ammoo kana keessatti waa irra jirtu baruu fi wal dubbisanii wal mari'achuun bareedaadha. Ati immoo akkuma kanatti karaa kuttee itti fuftee waan jirtuu fi waan kana if duuba yoo deebite irra gaarii natti fakkaata. Maaliif jennaani, dhugaa dubbachuuf deemte, garuu ammoo mi'oonni biraa takka illee na haftu, jireenya kee nagee qabaachuu kee qofa dheeyxee hojiin akkanaa, hojiinis gandinis bakki dheeynees nagayaan jirraa, nagayaan gartee dalagu jirraa, nagayaa rakkoon jirtu hin jirtu, nuti wanni sirraa feenu amma sanuma qofa jechuudha. Si galee eegachi dheeyxee zim jettee cufattee dhabamuu kana osoo ta'in as baatee nagayaan qabaa, fayyaan qabaa, khalaas, yoo hin barbaadu, si galee ati duraanuu fedhii tiyya hin qabdu, wanni gartee na ergiteef haajaa tiyya waan hin qabneef na ergite, kanaafuu sitti gartee hin barbaadu, si dubbisuus hin barbaadu, si hojiillee jiraachuu hin barbaadu yoo jettus taate, ifa bahii, dirree baheetuma dubbadhu, as bahi jechuu barbaadeeti. Maaliif, waan ati irra jirtu baruudhaaf, akka ati irra jirtu baruudhaaf jecha as baatee dubbattee amma ganaa biyya san jirta, hurriyaa qabda, mirga qabda jechuun waan feete jechuudhaaf sitti hin barbaadu karaa sitti hin deebi'u, ani hin barbaadu, duraan dirqiin ergitee akka feesanii kajettus yoo taate, as baatee viidiyoo taatus bilbilaanis taatu na jalaa kaastee anumaa fi daawwattoota keenya kanaa'u maa nu hiraarsitaadha. Amma dhugaa jirtu san nutti himtee, aboota akkanaa takkanaati, ani gartee wanneen badeefis kana Khalas duraanis gartee an osoon hin fedhin gartee na oofte eegaan gartee si biraa deeme hin barbaadu khalas kallattuma takkaanu si arguun barbaadu si jiraachuus hin barbaadu yoo kajettus taate dirree bahi ituma hanga san dubbadhu khalas wanni biraa jiru jechuudha. Nuti immoo wanni guddaa wanni nuti barbaanne akkasuma nagayaan qabaachuu kee dalagaa seentee gandi gartee warra dalagaati wajjin nagayaan bakka dhayxe san jiraachuu qofa nuti wanni nuti sirraa feenu. Hagasuma qofa yoo komantiis taate barreessi komantiinis taate yoo bilbila nu jalaa kaases nu jalaa kaasi waan jiru san ifa baasi. Maaliif amma fageenya irra jirta mirga qabda kalas mirga qabda maaliif waan feete jechuufis mirga qabda akka feete jechuufis mirga qabda. Nuti amma dhiibbaa nuti sirra goonu gartee si godhuu dandeenyu tokko illee hin jiru jechuudha bakka bakka jirra waan ta'eef. Haga duraan sanitti silaa na bira jiraattee harkaanillee aara silaa gartee qabnu kanallee si bahuudhaafis amma dandeettii hin qabnu maaliif nu bira hin jirtu. Kanaaf tarii egaa dirqiin si oofuu fi aaruma yeroo san nu qabduuf yoo haa ta'u ta'es an nagayaan qaba niin jira khalaas nan barbaadinaa gabaabdumattu nagayaan qaba immoo dalagaa fi waa hundaanuu nagayaan hin jira immoo isin hin barbaadu harkaa teessanii isin hin barbaadu je'iti murteessi khalaas kun kun waan takka waan rakkoo qabu miti jechuudha. Maaliif mirga keeti waan feete godhuuf mirga keeti jechuudha. Si galaa miti. Kanaaf nuti amma wanni barbaannu maali? Ati nagee kee jireenya kee nagayaan dheeytee dalagaa tartiibaan ganda jiraachuu kee qofa wanni nuti amma sirraa feenu tasanii alaa nageessitti haa ta'u bakka jirtuttis jabaadhu siin jenna malee nuti wanni biraa tokkotu gartee sirraa barbaannu tokko hin jiru. Amma yaannonni nama garii namni hedduun duraan gartee maallaqaaf ergattee birrii si nyaachuudhaaf ergattee kanaafuu gartee har'aan tana wanni si dhabamtee fi birrii si barbaadaa fi jechuu jiran. An ati deemtee mataa keetiif jijjiiramtee jijjiiramuun annaaf waan tokko matuma keetiif jijjiiramtee jechuudha. Si galaame kanaafuu si ergine deemte dheeyxee harkite biyya namaa dhaquun maallaqa qofa osoo hin ta'in ammas sammuunis yaanninis namni waa hedduun jijjiirama. Waa hedduudhaanis ni guddataa jechuudha. Si galaami kanaaf waa hedduus addaa barte obsa hedduu horatte waan kana ta'eef jecha amma yoo taate nuti wanti barbaannu maali akkuma isin nagee qabaattanii garuu ammoo niin aaree aaraan na bachiise kanaaf isin arguun sin barbaadu si dubbisuu sin barbaadu akka feetetti jiraadhu jettee murtee takka irra geesse akka nuuf dabarsu barbaanna. Kanaafuu ol bahii mul'adhu isin jenna. Egaa daawwattoota kiyyaa walumaan yaadaa turre guyyaa 4 immoo 5 kanaas eegaan ture hin agarre. Tanaafiin maal irra geessan jettanii yaaddan jee viidiyoo tana isin waraabe hanga xumura sagantaa biraa ol deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.